fuula dura ani waan kanan ta'a jechuu takkaatti yaadde yoo rabbi fedhe an fuula dura akkanan tahaa dhuguma saniin si gaafadhaa beek fakkeessuu osoo hin taane ani fuula dura nama kanaatiin taha jettee waan yaadde ni qabdaa? Namni tokko tokko hin dhabamu silaa natti himuun humaa baay'idaan qabu yoo yaaduu baatte immoo hojii manaasii yaa'u yoo dura yaaddee jiraatte immoo rabbi si haa gargaaru. Maaliif naan jee nuti oduma yaadnu nasiibuma wahirra dhufne malee akkasii beek nasiibuma bakka takka hogga dhufte aboo akkami karaa kana dhufte yoo sin jedhu wallaahi ala subatti dhufu arge malee akka kanatti dhufellee hin beeku akkasuma beekaatuma dhoysitan malee irra jireessi akkasitu akkami adaama galtee tanaawu akkami naggaadee taatewu eessarraa kaa akkami akkana taate yoo jedhan amma nama dhibaa beek wanni karoorsinee goone numa takkatti tu wagarii akkuma carratti irra dhaabbanne